Maanta arramantanatti. Namni kun hundinuu natti akkasitti sana hin qabu. Aayaa. Kararran hin xiqqeessinii taasise. Maaliif quba qaba? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, akkam gammachuu idaarraa akkami jirtan? Iddi akkam isin bira? Nu bira alhamdulillaahi bareedaadha. Iddiin akka ajaa'ibaa goone. Kunoo iddi gaa'ega dhufte, gammachuun waa hedduu yaada nu jijjiirsifte. Yaada wayii jijjiireetiin har'aan tana yaadaan jijjiire tokko isinitti himuu deema. Nama jabaa wayii qabadee dhufee jira. Dubbiin haasa'uu deemu tun gurrallee na nyaachifte. Gurri nama ni nyaataasa. Dubbiin takka takka gurra nama nyaachisiifti. Kanaafuu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, nama bakkaan jirus ni beektanii, mana namaatiin jira, keessummaadha asirratti jechuun keessummaa teetiin ifumaaf ifaffeeree osoo namni tokko nama mana namaa osoo namni tokko hin jirreen dhufe. Garuu gaa bakka isin jirtu isin beeku ulaa dhadheetumaan seeneeni. Kanaafuu gizee isin dhufte wajji waan haasofnu takka jira. Ni yaama ammaan tana. Hanga isii yaamee isii dhuftutti asuma tatteenyeeti, bunnillee hin jiru, shaayillee hin jiru, asumaan isin wajjin haasawa. Gizee isin dhufte ammoo waan jabduu wayitiin isinitti himuu deema. Wallaa laazim natti illee naarinaa, dhugaa dubbachuudhaaf. Isii yaadeetuma, ififillee yaadeetuma, anillee nama na gargaaruun barbaade, isiillee nama isii gargaaruu, nama isii jajjabeessuu barbaadde waan taateef isii jajjabeessa, anillee nin jabeessa, isiinis na jabeessiti, akkasii wal jajjabeessinaa jechuudha. Kanaafuu gizee isin dhufte egaa yaada wayiitiin qaba. Viidiyoo kana hanga dhumaatti gizee ilaaltan qofa yaada keessan barreessaa. Osoo immoo humaa takka isin hin hubatin jalqabuma viidiyoo ilaaltanii koomantiin barreessinaadha. Daraartuun gizee dhufte egaa waa hedduu wajji haasa'uu deema. Nu faana turaan isinin ja'a. Haala sana. Egaa fayyaadha. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu Ay maali, daqiiqa meeqaan si ammaan dhufa naan jettee kun daqiiqa meeqa turtee dhufte kaa. Miilli dhukkubeera, amma gattaa'u malee naan namni olla. Kun sillee hin jirtu. Amma dura ijoollee namni ijoollummaatti dafee wanni ta'u dullummaa harasa dhufeensa. Namni ammaa yaaqii dublummaa fi jinni jira. Namni abbootiin teenya duraan Lama amata abbootii teenya 50tti nurra dardara gaararraa bar. gaararraa utaalee lafa dhaa. Amma nuti bar gisee karaa yaa'nu jilbi qiiqii nu jee. Egaa Sila warra durii fi warra ammaa tokko ammaa miti. Tokko miti. Nuti ruuza nyaannaa, paastaa nyaannaa. Isaan homaa nyaatatan dursan. Isaan immoo ayya laal ficaafa nyaatan, ficaa waan jajjabaa wayii hin biraa. Bassooma. Ammi ammaa sanii mitiitii, dhiifamaa, wanni siyaameefis waan biraati. Ammaan tanaatti tun beektaa nama najjabaati. Hedduu bakka nama inni dinqisiifatu irraa dubartii jabduudha. Amma bakka asii fi Musxafaanis hedduu walitti argatan, walitti isin araarsa illee dadhabeetiin jira. Awwaan Alla akkasitti hin dadhabne ta'a si'a. Alaa dadhabeetiin jira. Laala Dadhabne. taramu takka jettee immoo dhalaan Tarta takka qofa. dachuu barbaadde. Bara haa ta'a ragaa miti, amma na dhagee haa bakka. Atis diddee jirta. Innis si didee jira. Kanaafuu mee maal jettamee, nama wayiitiin si harkee jira. Nama wayii maal? Nama yaani nama wayiitiin si harkee jira, nama sanitti bakka akka heerumte. Ilmoo lama qaba. Banne. Abaarsa maaliin qaba? Ay abaarsa maaltu fiti? Lakki boo. Ay jaarsa ilmoo lama qaba, kalaas ni guddiftaa fi waliin waan inni barbaade sii godha, bakka rakkoon qabu jechuudha. Waa qabatu. Nama san si harkee kam jette? Na heerumuun barbaada, inni sin jeere. Laa akkana taa'u irra kaattis amma kun dubartiin dhalaa dhiiraa hojii toltee dhalaa wajjin hin toltu. Amma dhalaa hojii gisee olii gad deemtu waa hedduu si mudata, isin mudata. Kanaafuu dhiiraa wajjin Dhiiraa hojii yoo deemtes zamana ammaa akkasuma. miti. Ati dubartiin ilma saree ilma maarree itti qabdee tumtii, dhiirti immoo. Rakkoon qabu. Amma ati maal jaalala jetta ayyaa si asirra jechaan siin jee kanarra maal jetta akkam? Akkam ani safaatummaa waan jedhamu. Safaataan ta dhugaati, ani amma ta dhugaati. Maal jetta? Eenyu namni san? Yaali mee, namni ilmoo lama qabu eenyu? Maa kofalta? Wayyaa Arab maa kofalta qoy? Laa Koflee kaatee finatti. Ilmoo lama jechuun haran nama hojjeta. Laa dubartii takka guddoodhaa fi ilma mucaa xiqqaa tokko qaba. Hayyaa. Maa yoo maal hin jee maa qaba. Ana eenyuun si. Ay Daraartu. Bakka ana irra beetee jirta amma Daraartu ta dhugaatti amma bakka ilmaan kiyyaas na jabeessita anni siin jabeessa na jabeessita wal jabeeffanna wajjin jiraanna akkam jetta. Allah si jabeessummaa saban si laaffise ana akkasumaan Akka jabeessa. obbolummaa sanii miti amma bakka akka Sila wanni obbolummaa caalaa ni jirti. Nu ceertee ni jirti. Maari Wallahi ni jirti. Ayyaa. Amma maal manaa wanni garte? Amma fakkeenyaaf amma laal manaa maa osoo hin taane waan obboleessaan kanne ta jaarsaa kannantu jira. Mee amma jaarsi takkitti isaan qofaa miti wallahi. Takkitti Waa osoo hedduudha malee wallahi. laa Wallahi waan isaan jiru qofaa maali. miti. Isaan qofaa miti waa hedduudha. Qaama kee kana guutuu kan taafi obboleessa keetii maqaa qofa kan taafi. Kanaafuu ani uummata obbolummaa sanii miti. Laa ani ijoolleen tun ijoollee tiyya. Kanaaf kanaafuu. Kanaafuu nuti akka obboleeyyaniiti malee maal No, no, taasisu no, laa? no. Laa lakki rakkoo Maali qaba. si dhukkubaa? Nan dhukkuba lakki fayyaa qaba. Maali? Lakki fayyaan sii qaba fayyaa qaba naannoo siin jee. Maal jetta amma asirratti? Laa Amma manguddoon tun nu dhageessiti dafii haa. Manguddoo dhageesses maal immoo hayi? Laa yoo na fuusise fa'aatte malee haa. Maal eenyu na fuusifti? Natti heerumitu Na fuusisirra natti heerumitu irra dhiyaata. Laa na fuusise yoo itti dura dhaabbattee intala fi nan itti sin fuusise intala dubraa barbaannaanis. Ani immoo heerumuu maal? Mustafaa nu adda Amma ta baane. dhugaati natti dhugaati amma safaata kofla dhiisa kaa Daraartu. Kofla dhiisiiti. Ani amma narraa dhugaadha wanni siin jee kun maali natti dubbadhu kaa qoy. Safaataa dhiisiiti. Natti heerumi khalaas. Siin fuudha. Yoo na fuusisette irra qallaalii dabar. Na fuusisaa if na fuusisa iyyee. Ani jaartii namaa ture. Akkam jaartii namaati. Jaartii Mustafaa ture. Walitti araaramuu diddan kaa duba. Walitti araaramnu gaafni walitti araaramnu ni dhufa gaamma malee saay. Dirqama. Haa. Afaan mana adda baane waliin jennaan dhugaa seetanii maal? Kanaafuu duba bakka yookaan walitti deebi'aa kaa duba mee walitti deebi'aan agarsiisaa bakka. Ay dirqama amma walitti deebinee moo? Isaa walitti hin deebiin natti heerume iyyee. La keef Isaa walitti hin deebiin natti heerume. la hin ta'u ree. Maali daraartu mee maaliin balleessa? Hay dur jirti dhalaan dhiira lama bakka takkatti heerumti. Jechuun bakka lamaa miti baramma. Natti heerumi kaa kalas maal badii qaba? Mee maaliin maaltu narraa irratti mee anis dhaabbadheetiin kunoo. La maashaallah Miila waan sadiin takka qaba. waan takka Miila sirraa sadiin qaba kalas. Waa kofal dhagisee na waajee. Sirranni bari waa daasee gitanaan Laa haffachiisu miila jira. sadiin qaba kaa kunoo miila reefa. Eegaa. Ala amma maal jechuun amma natti nan jamne natti Anjama mara anjamatti hin jiru asiitu anjama jira malee. Ija lamaan qaba. Wallah waa hedduu bakka. Laa maashaallah yaani iji hanga kee guutuudha nageessi qaba nin beeka akka akkasiiti. Kanaafuu natti heerumi wajjin ilmaan kiyyaas naa guddiftaa kalaas. Laa ilmaan kan ammaas akkanatti si guddisan maan danda'an. Laa hin tolu akkasitti. Akkanatti immoo hin ta'u yoonii fi wal Maal bira taate? gallee naa feete. Maali duydee dhufte moo sakaraan moo? Namni Natti saalaan heerumi. namni saalaan akkana godhata. Haga. Natti heerumi minaamin. Lakkaa. Jaalala akkana godha jaalala jaalala. Jaalala akkana godhama jaalala madaan biraan jaalala. Amma Daraartu naa deebisa haa ta'u. Maaliin si taasisan mana naarsi Jaalala. naa fittuu kaatiraan ni jirani. Jaalala bakka mee qoy footoo takka wajjin kaane. Maali garuu? Arrumaan posti godhamu. Posti maali goota? Baga wal fuune jeetiin arrumaan tan. Haara bakka. Kookaazii. Maal? Hayi. Koozii. Maal mamassaale telefoona gadi qabee Min naa. finnuun bareecha kaa. Azziyaa kofli kaa. Maaliin kobla hayi? Kofli kaa. Eessatti wal fuune barbaadu inni kam nama uffate Bakka jettee koo namati. kaa deemaa sina kemti. Maaree. Ija firraa baasa kaa. An ChatGPT'n si tolchuu hin dadhabne bara orjinaalaan fedhe malee si orjinaala tanaan fedhe malee ChatGPT'n si tolchee ilkii kana si godhee si galleessuu hin dadhabne. Akkas ilka akkas gadi gaddis. Wal fuunee jirraa minaamin silfii wajjin nu fuudhu Maali maal? maal rakkoo qaba obboleessa kee kana hin jenne hayyee as ji'a as ji'a kaa. Maaliin jenna dhiisi yaa kee Bakka kaase hayyee maal hin bareeddu laa. Ija maa guduunfatte dur. Ijji tun tiyyaa miti. Yaa kee karaa digdama nu xiqqeessini kottu Aboo karaa mana yaana. hin dhaqqabnu nuti namni wey kottaa jaaladhee jira mitiyyoo abbaa maal nana I love you kalaas. Jadi Amma kofaltee kun akkanuma. bismillah afaan Arraan bal'aan. tana qoy gadi lakkisa. Maal gaddeessa banne? Congratulation jechuun amma Facebook page kiyya irra gad lakkisa. Eenyuun si arge yaaba? Nam tokko sin argine. Nam tokko. Onnuma xiyyaatti sitti erge. Hayi. Akkas. Eebannu. Maali Hotti yoo dhugu. daaba inni si kaaye. Daaba fiifin kaadda haa. Ilkatti daaba kaatanii de. Maa akkana qisaastetti nyaattaatti. Odoo rigamoo dhumee ni irrata. Ammaan tana naa hayyami kalaas siin jaaladhaa Maalin siin si fuudhaa hayyamsa? siin jeemi kalaas maal Maalin rakkoo si hayyama bargaa kararraan jiraaf nuuf kabaju jira ammalleedhaan. Maali Waan mee ifin dubartii ta'e. Maal kabajini haasa'u jirta? ifin kabajini natti himi haa. Maal maalti haasa'aa maalti jirtaati? maalti siin Akkam maal jaaladhaa ta'u? natti heerumi siin jee maal rakkoo qaba? Ati akka obboleessa kiyyaatti kana siis kabajee mana keetti dhufee si waliin si walii gad deemu shakka jaalalaas ta'e. No ta'u natti heerumi bakka maal rakkoo qaba? An jaartii namaati bar. Eessa Jaartii saahiba keetiiti bar. Jaartii saahiba kiyyaati. Maali? Amma sabaataa kana deessi ma karaa mana ana tasi dhufe ana ta dhufte badii qaba sii miti. Lol. Amma laal An dhageeffadhu. badii tamii qaba mee? Natti heerumee ishee jirta maal taate sammuun si wayyaa Bar qaba. gaafii si gaafadhe yookaan no yookaan yes bakka hangaruma. Gaafin jaartiin namaa kam ta'e heerumtira wayin maraattu sammuun nageenya qabdi. Maal rakkoo qaba ree natti heerumi siin jee malee daarartu. Natti heerumee sabaataa seete maal haasawaa jirta sila? Maa aarte duba qoy. Lakkiin annin koblaa duba maal afaan akkanaa kun? Natti heerumii siin fuudhaa siin jee badiin qaba. Natti heerumee jaartii namaa fuutaadhaati. Sammuun si yaaddu gosa jaartii Na isaa yaaddee natti sammuun heerumeette. na yaaddee. Sammuu qabdaa silaa sammuu qabaattee afaan akkanaa haasawaa miti. Amma isa deemte bira Bakka kokka. an fedhan deemamaa barbaada. Maa akkana jechuma kana si aarsee duba. Jechuma kana jechuun kun silaa safaa waan baseeta. Bakka piraankii si godhe yoon natti naa. Piraankii maali? Koo wallahi piraankiidha ala Isin boo akka Mustafaa piraankii jaalatti kanam? si harkee jira. Wey piraankii laa wallahi laa. Piraankiin akkasiin jirtu. Piraankii si godhu jira. Wallahi dhiifama. Nan tuqin Koo akka piraankiidha wallahi laazim. Kaameraa kaameramaan naa koo.